African abile media di meshe tidubatu hunde fachun odi fannole maka ishe belle sudaf yale sirri sudaf murte satu rota angam ta Africa yero ama presidentin Senegal Macky Sall dubatan rota an komishini gam ta Africa Musa Faki Mahamatis dimakana cimsani dubatan yero abile media idila dunya dim Africa ratti gabasni gabasan dadabina arditi guddisu fi fedi dumfa isan ratti kara diba umudandon akate yai manamare gaggisto d'Africa ratti dimma ciminan kaeda hasabarinsa mumme ministra Dr. Abiy Ahmed yai gamta Africa ratti tasisani median Africa bakabu arditi akabarbachi su dubachun isani niyada tama. Africa is often portrayed in international media negatively. Africa media idila dunyatin annan malamaltumman lula wali walinifi yummani kan ibsamtu kun ajanda ta ejedame itti koppani da gochan kun garu kara afrikanun ittin ofilallu nufu mera sina kenya dubbachu duga kenya stamsasu kamna kana afis hardin afrika media mata ishi akka ummatuf yadan esa yae gamta afrika sodomishana faratti rota an yero amma tawdan kamudaman presidentin senegal Macky Sall ibsatu mura yae gamticha kanarratti Tabilen media rakko Afrika fula duratti basudaf warren arifatan garum marditti himudaf garu dubbachu him barbaden janiro African media dimmamata shee ratti dubbattu akke shee barbaachi su simaniro. We should also be talking about African successes, the successes of our youth, the successes of our sportsmen. African ardi dargaggoonni fi dubartoonni hedduun maatii isaanii nyaata akka argataniif arditti ifaajanidha. African gaggeessitoota biyya isaaniitiif Afrika fojjetan baay'ee qabdi. Waa'een sinimaa, aadaa, ispoortii, saayintistoota hundi haasa'amuu qaba. Kana dhugoomsuu fi hiree fuula duraa ishee murteessu. Of median pan-africanism akka qabaattuu fi anis nin deeggaram ardiin afrika media mataa ishee eenyumma abjuu fi fedhii ishee ibsattu shakkii tokko malee ishii barbaachisaa jaan rotaan komishinii gamta afrika Musa Faqi Mohammed the issue of pan-african media yeroo amma irra jirru kanatti walitti dhufiinsi odeeffannoo walirraa fudhachuu saffisaadha ilaalcha afrikaan iddoowwan birootti qabdu sirriitti jijjiiruuf guddisuun irraa eegama fedhii fi abjuu afrikaa dubbachuun barbaachisaadha kanaaf ammoo furtuu cimaan miidiyaa hawaasaa ijaarudha ardiin afrikaa hanga amma miidiyaa ishee bakka bu'u akka hin qabnes ibsameera